Qabeenyi haraam akka kiisha kee hin seenne, qabeenyi haraam akka garaa kee keessa hin seenne, maalleyni ati hattummaan fidde, maalleyni ati shawwadaan fidde, maalleyni ati ribaan fidde akka kiisha seenee jiruu tee sin balleessine obboleessa kiyya. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam hadiisa isaanii qulqulluu keeysatti akkana ja'an, Innahu laa yadkhulul jannata lahmun nabata min suhtin annaaru awlaa bihi ja'an Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Obboleeyyan, Innahu laa yadkhulul jannata inni jannata hin seenu lahmun nabata min suhtin foon maallaqa haraamiin biqile. Foon qaama keetii kan maallaqa haraamiin biqile jannata hin seenu annaaru awlaa bihi azaabaatu irratti ol aanaadha. Nama qaamni isaa foon qaama isaa kana maallaqa haraamiin, maallaqa hattummaatiin, maallaqa ribaatiin, maallaqa nama saameen qaama isaa kana magarse Egaa gizee hatanii gizee shawwadan hishuma kaayyatanii ilmi namaa nyaateetuma addunyaa tanarra bulee haajaa ittiin godhachuufiimi qaamnummaan maallaqa haraamiin biqile hundinuu jannata hin seenu annaaru awlaa bihi jedhe rasuulli rabbii sallallahu aleyhi wasallam ibiddaatu irratti ol aanaadha je tanaaf obboleeyyan kiyya Qabeenya keenya eessaa akka finnu, maalitti akka baasnu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa irraa nu gaafachuuf ta'a. Rasuulli Rabbii komeen ilma namaa Rabbi duraa hin sossootu hanga waa afurirraa gaafatamtutti je. San keeysaa takka an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Qabeenya isaa eessaa akka fidee fi eessatti akka baase guyyaa qiyaamaa Rabbi dura dhaabbatee gaafatamu malee gabrichi Rabbii miila sossoosee immaa gara azaabaa immaa gara jannataa hin deemu je. Tanaaf obboleeyyan kiyya hammiin teenya qabeenya arkachuu qofa akka hin taane, qabeenya wali qabachuu, tujjaarummaa, miiliyoona guuttachuu qofa akka hin taane qabeenya kana bakke irraa dhufe Nuti if shawwannullee Rabbi shawwaduu hin dandeenyu, akka qabeenya haraam walitti hin qabanne, akka qabeenya haraam baankii keessa hin kaayyanne, akka qabeenya haraam ka karaa haqaatiin hin dhufin ilmaan kee hin nyaachisne dhaamsa obbolummaa sii dhaama. Qabeenya haraamiin jiruu tee if hin balleessin, qabeenya haraamiin aakhiraa tee if hin balleessin, Ribaa haa taatu, hattummaan haa taatu, shawwadaan haa taatu, saamuun haa taatu, waan adda addaatiin qabeenyi walitti qabdu si halaakuuf ta'a. Rabbiin halaal nu haa nyaachisu. Wassalaamu aleykum.